Baga gammaddan baga gammannee hordoftootaa fi jaallattoota Hirkoo Diraamaa. Hirkoo Diraamaan kanaan dura akkuma beekamu marsaa tokkoffaa fi lammaffaa bifa ajaa'ibaa fi namatti toluun nu bohaarsaa turuunsaa beekamaadha. Maarreegaa amma immoo achumaan hafe jennee kan abdii kutachaa turre marsaa sadaffaadhaan nuuf dhufaniitu jiru. Egaan Hirkoo Diraamaa daayirekteera ta'e kan hojjetu Galataa Jaaraa nama jabaa fi nama ogummaa kanarratti ga'umsa qabudha. Keessumattuu immoo diraamaa kana keessatti namni ga'ee guddaa taphatu Taatoo Waaqoo Geetaachoo yookaan immoo Hirkoo kan jedhamu akkasumas inistiraaktar mootummaa Gamtaa akkasumallee namoota baay'eetu argamu. Egaan diraamaan kun bifa namatti toluu fi bifa ajaa'ibsiisaadhaan akka inni dhufus hawwii guddaadhaan eegganna. Maarree jaallattootaa fi hordoftoota Hirkoo baga gammaddanii isiniin jennaa. Yeroo dhiyoo gidduutti nu bashannansiisuudhaaf ammallee nu kolfisiisuudhaaf ammallee nu gammachiisuudhaaf nu dhufutti jiru. Egaan kalaqan intarteeymentii kana duwwaallee miti diraamaa garaa garaa nuuf dhiyeessuutti argamu. Isaan dura osoo Hirkoon hin dhufiin dura yeroo inni addaan cite diraamaan Araddaa jedhamus baay'ee kan namatti toluu fi kan nama bohaarsudha. Hangasitti diraamaa Araddaa dhaggeeffachaa kalaqan irraa amma immoo Hirkoo marsaa sadaffaan isiniif dhufeera. Kanaaf namni hundumtuu gammachuuf hawwii guddaan isin eegaa jirra. Warri Hirkoo Diraamaa yookaan immoo kalaqaan intarteeymentii baga dhuftan nagaan nuuf kottaa isiniin jennaa. Shalom, welkaam isiniin jennaa. Baga nagaan dhuftanii nutti toleera gammanneerra.